nagaan keenya sinaagaa kabajamtoota daawwattoota keenya oduu har'aaf jenne isinii qabannee dhiyaanneerra oduu waliin anumas karam tasfaayiti. Bulchiinsa sablammii Oromoo aanaa Dawaa Caffaatti nageenya aanichaa amansiisaa gochuuf olaantummaa seeraa kabachiisuun murteessaa akka ta'e ibsame. Aanichatti waltajjiin marii dhimma yeroo irratti xiyyeeffate hooggantoota aanaa fi caasaalee mootummaa gandoota aanichaa jalatti argaman hirmaachisee gaggeeffameera. Hirmaattotnis qaamolee hojii mootummaaf guufuu ta'an qulqulleessuun olaantummaa seeraa kabachiisuun akka barbaachisu kaasanii weerara vaayirasii koronaa ittisaa misooma isaanii itti fufsiisuuf kutatoo akka ta'anis ibsaniiru. Kana malees marichi yaaddoo nageenyaa qaban irraa akka isaan baasee fi hojii gara fuulduraaf akka isaan kakaasee caqasaniiru. Waajjira paartii badhaadhinaa aanaa Dawaa Caffaatti itti gaafatamaa gurmaa'inaa kan ta'an obbo Muhammad Hussein waltajjiin marii dhimma yeroo irratti taasisan hojimaata paartii jabeessuu olaantummaa seeraa mirkaneessuu fi hojii misoomaa cimsuu akka ta'e ibsanii olaantummaa seeraa mirkaneessuuf caasaa nageenyaa hojiitti galchuun akka barbaachisus himaniiru. Gabaasichi kan waajjira dhimmoota kominikeeshinii mootummaa aanichaati. Bulchiinsa sablammii Oromoo magaalaa Kamiseetti sukaaraa fi zayita daldala seeraan alaatiin birrii miliyoona 1.8 ol baasu to'annaa jala oolchuusaa waajjirri daldalaa fi misooma gabaa bulchiinsa magaalichaa beeksise. Qaamolee gocha seeraan alaa alummaa kanarratti bobba'an irratti tarkaanfiin fudhatamaa akka jirus ibsameera. Gabaasichi kan waajjira kantiibaa bulchiinsa magaalichaati. Fukaaduu dheeresaatu dhiyeessa. Meeshaaleewwan kanneen akka zayitaa fi sukkaaraa salphaadhaan yeroo ammaa hawaasa keessatti hin argamne sababa gochuun daldaltoonni seeraan alaa faayidaa hin malle argachuuf socho'an hedduudha. Bulchiinsa magaalaa Kamiseetti ji'a adoolessaa darbe keessa qofa sukkaara kuntaala 400 fi zayita nyaataa litira 1,700 ol birrii miliyoona 1.8 baasuu danda'u to'annoo jala oolchuu isaa itti gaafatamaan waajjira daldalaa fi misooma gabaa obbo Muhammad Ali ibsaniiru. Daldala seeraan alaa to'achuu irratti hojiiwwan hojjetaman hojii baay'eetu jiru. Berbajeta kumalamaf sedih karena ilaalchise daldala seeraan alaa sukkaara kuntaala 400 seera jala oolee innis murtee argatee uummataaf akka darbu godhamee jira. Zayita 1,700 litira 1,700 kan ta'u to'annoo jala oolee murtee kan eeggachaa jiru ta'uu isaati. Inni dabalata daldala seeraan alaa eeyyama maleessuu daldalanii kan dhaabbata isaanii saamsuudhaan daldaltoota mana daldaltoota 108 saamsamee jira. Innis eeyyama baafatan kan banamaa jiruu fi gara seeraan uumammaa jala bahanii gara seera qabeessa ta'anii kan gara hojiitti galan ta'uu isaa hubachiisuu barbaada. Daldala seeraan alaa mul'atu kana furuuf eeyyama daldalaa daldaltoota 1,150 haaromsuu isaa ibsuun hojiin daldaltoota eeyyama hin qabne adda baasuus hojjetamaa jira jedhaniiru. Daldaltoota duraan turan haaromsuudhaaf kan karooraan qaban ni jira. Isaan keessaa 1,150% 42 ol haaromsuun danda'amee jira. Hojii qindoominaan tumsa garee misoomaa tokko shanii waajjira keessa jiruun akkasumas waajjirolee garaagaraa irratti tumsa gochuudhaan warra eeyyama haaromsan akka eeyyama haaromsan warra eeyyama qabnu immoo akka eeyyama baafatan hojii godhamaa jiruu fi gara fuulduraa baay'inaan bal'inaan hojjechuudhaaf qaama nageenyaa wajjinis karoorfannee kan itti socho'aa jiru ta'uusaa sin beeksisuudhaaf jecha. Qaamolee garaagaraa waliin ta'uun hojiin qindoominaa akka hojjetamuu fi hojiin seera kabachiisuu cimee akka itti fufuu itti gaafatamaan kun eeraniiru. Bulchiinsa magaalaa keenya jalatti hojiiwwan seeraan seera qabsiisuun hojjechuun dura qaama callisaa seektoroota garaagaraa waliin qindoomnee waliin dubbannee karoora yeroo gabaabaa keessatti xumuruu dandeenye baasnee kan gara hojiitti galleedha. Irra caalaa keessumattuu qaama callisaa qaama poolisii fi waajjira callisaa waliin ta'uudhaan hojii bal'aatti hojjetamaa jira. Karooras baafnee jira. Hojiiwwan kana keessatti bara bajetaa kana keessatti daldala seeraan alummaadhaan socho'an to'annoodhaan mana maree daldalaattis mariisisin ni jira. Dursa hubannoo uumuudhaan inni lammaffaa immoo tarkaanfii fudhachuudhaan eegaa tarkaanfiitti fudhatee booda gara murteetti akka darbu gochuudhaan kan bifa gaariidhaan waajjira keenyas bifa socho'iinsa qabu ogeessi akka ogeessaatti olaantummaa seeraa akka kabajamu hojii bal'aan hubannoo uumamee jira. Hubannootti aansuudhaan tarkaanfii fudhachuu kan jalqabne ta'uusaa qaama ilaaluuf akka
darbuun barbaada. Gara fuulduraatti hojii bal'aa hojjechuudhaaf kun karoorsitii ta'uusaa kan waliin quunnamnee deemnu ta'uusaa sin beeksisuudhaaf. Tamsa'inni weerara vaayirasii koronaa yeroodhaa yerootti saffisaan dabalaa dhufus hawaasa biratti dagannaan mul'achaa jiraachuun isaa himame. Bulchiinsa sablammii Oromootti qaamota garaagaraan hawaasaaf hojiin hubannoo uumuu hojjetamaa turus hawaasni hojiirra oolchaa hin jiru jedhameera. Koreen ittisa weerara koronaa bulchiinsa sablammichaatti hundaa'e labsii ariifachiisaa akka biyyaatti taa'ee hojiirra oolchuuf hojjetaa jirra jedheera. Bal'ina oduu kanaaf fayyadamamu. Weerarri koronaa addunyaa yaaddoo ammaataa keessa galchee kan ture ji'oota lakkoofsiseera. Biyya keenya Itoophiyaattis erga weerarri kun mul'atee kaasee wantoota weerara kanaaf uummata saaxilan irratti mootummaan labsii yeroo ariifachiisaa baasuun isaa kan dagatamu miti. Ogeessoliin fayyaas akkaataa vaayirasiin kun daddarbu uummataaf hubannoo kennanis uummannis dagannaa cimaa keessa galaa jira. Bulchiinsa sablammii Oromoo aanota hunda keessatti dagannaan kun daraan mul'ataa jira. Hubanni isaa amma uummatichi maali akka kana duraati miti. Akka duraa jalqaba sanitti miti akka ji'a afur akka har'aatti akka jiru sani miti. Amma gadi bu'eera. Inni duraa suniif inni amma kun cirraashuma amma meetirii lama san eeganii deemuun walirraa fagaatanii akkas taa'uun sunis baay'ee hin jiru. Duraan mootummaanis sochii gaarii gaggeessaa ture. Uummanni keenyas of eeggannoo irratti baay'ee sochiidhaan of eeggachaa kan turedha. Harka dhiqachuudhaan alkoolii adda addaa fayyadamuudhaanis kan of eeggachaa turedha. Amma mootummaanis xiqqoo laafina mataa isaarraan kan ka'e uummannis dagachaa dhufuurraan kan ka'e uummanni sababa kanarraan kan ka'e dhibeen kun hin jiru kan jedhurraa yaada isaanii keessa kan galee fi of eeggannoo xiqqoo laafaa kan dhufe ta'uusaa argeen jira. Namni hundi yeroo ammaa dhimma koronaa kana ofitti fudhatee of eeggannoo irratti wanti jiru baay'ee rakkisaadha jechuudha. Fakkeenyaaf kaasuu dandeenya bakka daandii irratti yoo laalte makiinaa irratti namni bakka of hin eegu ummatichi anaaf hin jedhu jechuudha. Hin baay'ata. Gabaa irrattis yoo laalle amma yeroo baay'ee jeneraalii amma akka biyyaattis ilaalaa jirra jechuudha. Wanti akka biyyaa jiru asis jira jechuudha. Uummati keenya harka guddaan kan dhaggeeffachaa jiru. Miidiyaadhaanis waa baay'ee namni televizyiiniidhaanis waa baay'ee waan hordofaa jiruuf kan tajaajilamaa jiru harka guddaadha. Ishittiin xiqqoo duraan koronaan hin jiru siyaasaa fi maaliidhaa filannoo dabarsuudhaa fi maaliidhaa kan jiru baay'eetu hin jiru. Garuu sun harka xiqqoo inni taateef namni itti amane hin jiru. Gama geejjibaan irrattis akkaataa labsiin bayeen hojiirra oolchuun hanqinoonni jiraachuus jiraattonni bulchiinsa sablammii Oromoo ni dubbatu. Dabalataanis uummataan alattis qaamota seera kabachiisan irratti illee dagannaan akka mul'atus taajjabneerra. Gama kiyyaan wambarii kiyya irrattis nama sin teessisu. Lammaffaa immoo nam morma amma yeroo baay'ee jechuudha. Namoonni yeroo dabalaman hin ta'u jedhee mormee namootichas nan gorsaa jiru hamma shufeerichaa jechuudha. Garuu yeroo ammaa dhugaa dubbachuu shufeeriin baay'ee amma yeroo ilaallu ina dabaman. Garuu adabbiin sun ammoo amma isaanitti wanni hin jenne bakka. Adabbiin sun isaaniif uumaan miti. Zim jedhaniituma taraafikiin yoo as dhaabbate ta'e achi dhokfatanii wanni jedhanii deemanii. Nama lama qofa kan feenu nin qaba. Amma nin fayyadama amma akka gadhamiitti irraa fadheetiin malee. Kanaafuu of eeguu qabnaa jechuudha eegan maan jalqabneetuma eegan booda yaa'u maaksii keenya godhannee akkasittiidhaan of eeguu qabnaan jedha. Geejjiba irratti hojii adda addaa hojjechaa jirra. Karaa geejjibaatiin baajaajiiwwan jiran ni jiru, makiinaawwan jiran ni jiru. Isaan kana irratti akka maaksii fi saanitaayizarii fayyadaman gochaa jirra. Namoota kastamariin baajaajii yookaan immoo makiinaa irratti deemanis akka saanitaayizarii fi maaksii fayyadaman barsiisaa jirra, hubannoo uumaa jirra. Vaayirasiin kun tamsa'inni isaa dabalaa akka jiruu fi lubbuu namoota hedduu dabarsaa akka jiru hubatee hawaasni dagannaa keessaa dammaquu akka qabus jiraattonni bulchiinsa sablammii Oromoo dhaamaniiru. Hawaasaaf kan erga dabarsuu barbaadu of eeggannoo cimaa armaan boodatti haala duruu jirurra amma kan cimachaatidha jiru kan nan beeku. Of eeggannoo cimaa uummata baadiyyaatiif illee ta'e uummata magaalaatiif illee ta'e of eeggannoo cimaa akka armaan booda akka duraatti irraallee of fooyyessanii hojjetan
ergaa dabarsuu nan barbaada. Gara fuulduraatti dhibichis babal'achaa waan deemuuf baay'inni duraan lakkoofsi namoota qabamanii lakkoofsi du'aa turanirraa jijjiirama argisiisa baay'achaa waan dhufeef kanarra of eeggannoo cimsinee gara fuulduraatti lubbuu uummata keenyaa fi lubbuu keenya baraaruun barbaachisaadha jedhee yaada. Itti gaafatamaan qajeelcha fayyaa bulchiinsa sablammii Oromoo fi itti aanaan itti gaafatamaa koree ittisaa weerara koronaa obbo Khalid Mustafaa ummataaf hubannoo uumaa akka turan dheeranii garuu yeroo ammaa kana dagannaan mul'atu kana irratti karoora baasuun hojjechuuf socho'aa akka jiranis himaniiru. Hubannoo uumuudhaan wal qabatee hojiin bal'aan hojjetameera. Haala adda addaa kanatti fakkaatu amma biyyuma keessaa akka biyyaattis irraa ka'ee naannoodhaan wal qabatee daganaan bal'aan kan jiru actually kanas qoranneerra daganaan kan uumame nu biratti qofa osoo hin taane akka biyyaattis akka naannoottis daganaan jira haa ta'u malee garuu nunis dagachuu hin qabnu jenneeti kan walitti himaa jirru akka hojiitti gallu nu dirqisiisu jira uummatas nu gargaaruu qaba dagannaa keessa bahuu qaba gaggeessaanis dagannaa keessa bahee guyyaa guyyaadhaan iyya qoratame baniinsi jiru iyya adda baasne iyya hiikne deemuu akka qabna akka mul'isu ni jira kanaafuu karooras revise gooneerra rakkoo jiru adda baasneerra kanaafuu ammaan tana gara hojiitti seenuu jalqabneerra jechuudha. weerara dhukkuba busaa ittisuu fi to'achuuf hawaasichi qulqullina isaa eeguu fi agoobar haalaan fayyadamuu akka qabu Instituutiin Fayyaa Hawaasaa naannoo Amaaraa hubachiise. Naannichatti aanota filataman 58 keemikaala farra busaa biifuuf adeemsifamuuf hojiileen qophii dursaa raawwatamaa akka jiran caqasameera. Gabaasni Ashaagiree Mangashaa akka itti aanutti dhiyaata. Dhukkuboota fayyaa namaa huban jedhamanii caqasaman keessaa inni ijoo fi kan daddarbu dhukkuba busaadha. Magaalaa Bahar Daar buufata fayyaa Shimbititti argamne akka mirkaneessinetti ji'a adoolessaatti qofa namootni 300 ol qorannaan taasifamee fi namoota 16 busaan dhukkubsachuu isaanii itti gaafatamtuun buufata fayyichaa Sister Raahel Firankoo ibsanii hawaasichi hojii dursanii ittisuu irratti akka hirmaatus hojjetamaa jira jedhaniiru. እንደገና ዛንዚራ ከተሰጠ 3 ዓመት ቢሆንም ያላቸውን ግን erga agoobarri kenname waggaa 3 ta'us isuma qaban garuu akka fayyadaman hojiin hubannoo uumuu hojjetamaa jira. Dhukkubsataan ho'ina qaamaa qabu kamiyyuu yoo dhufe jalqaba osoo buusaan hin hojjetamin gara COVID-tti hin erginu. Sababni isaa dhukkuba buusaan yoo qabamanis ho'inni qaama isaanii digirii seentigireedii 38 ol waan ta'uuf gandi keenyas ganda dhukkuba buusaaf nama saaxilu waan ta'eef erga sana qoranne booda gara qorannaa COVID-tti ergina. ወደ ኮቪድ የምንሰዳቸው ማንኛውም የመጣ ሰው ትኩሳት ያለበት ወባ ምርመራ ይደረግለታል. Instituutii Fayyaa Hawaasaa naannoo Amaaraatti qindeessituun sagantaa busaa Aaddee Maastawal Warquun naannichatti weerara busaa ittisuu fi to'achuuf aanolee naannichaa filataman 53tti keemikaalli farra busaa tamsa'aa akka jiru ibsuun aanota 42ttis qaqqabeera jedhaniiru. ክልሉ ይህን ለመከላከል እየሰራ ያሉ ብዙ በርካታ ስትራቴጂዎች አሉ. naannichi kana ittisuuf hojiileen hojjechaa jiru hedduun ni jiru. Inni tokko keemikaala farra busaa biifuudha. kun immoo waqtii daddarba buusaa rooba gannaatti aanee dhufu ittisuuf raawwannu waan ta'eef naannicha keessatti aanota tamsa'ina buusaa olaanaa qaban 53 filannee keemikaala tamsaasaa argamna. Hanga yerootti aanota 53 keessa aanota 42 bira keemikaalli gaheera. Humni namaa biifaa keemikaalaa kanaaf oolu immoo leenjii argachuu qaba. hojii kanas torban lamaan darbanitti hojiilee walitti aanaa hojjenne gara aanaatti ergine isaan immoo aanatti leenjii akka kennan gochaa argamna. ወረዳ ሄደው ደግሞ ወረዳ ላይ ያሉ ባለሙያዎች ደግሞ የጤና ባለሙያዎች ስልጠና እንዲሰጡ እያካሄድን እንገኛለን ማለት ነው። በረባጀታ 2013 aanota 55 agoobarri siree akka tamsa'u kan dubbatan Aaddee Maastawal aanota saaxilamoo kan akka fogaraa fi matammaaf dursanii qaqqabsisuuf hojjetamaa akka jiru ibsuun hawaasichi qulqullina naannoo isaa eegunii fi agoobara haalaan fayyadamuun busaa ittisuun akka irra jiraatu ergaa isaanii dabarsaniiru. ህብረተሰቡ ላይ መገንዘብ ያለበት አንድ አልጋ አጎበር ከተሰጠ በኋላ ከ3 ዓመት እስከ 5 ዓመት ያገለግላል. hawaasichi hubachuu kan qabu agoobarri siree tokko erga kenname booda waggaa 3 hanga waggaa 5 ni tajaajila. Waggaa 3 osoo keemikaalli hin gadhiisin jechuudha. Hanga
Kanitti ammoo akka nama bira hin geenye taasisa. Agoobarri waggaa waggaan kennamuu qaba jedhanii yaaduu hin qabani. Waggaa 3 hanga 5tti akka fayyadu hubachiisuun barbaada. Inni bira hawaasa irraa kan eegamu ammoo naannawaa ofii qulqulleessuudha. Jalqaba ji'a qaammee irratti aanota 53tti biifaa keemikaalaa mana keessaa ni adeemsifna. Kanaafis hawaasichi deeggaraa ta'uun irra jiraata. የቤት ውስጥ የጸረ ትንኝ ኬሚካል ርጭት እናካሄዳለን። ስለዚህ ረጨቶች ሲመጡ ህብረተሰቡ ተባባሪ መሆን ይጠበቅበታል። በረባጀታ ኩማ ለማፍቆደለመት ነው አማራት ናሞትኒ ኩማ ዲባፎ ኦል ዱኩባ ቡሳን ዱኩብሰተኒ አከተራኒ ፊል ቡና ሞታ ኮዳሻኒስ ደርቤ አከቱረ ረጋን ኢንስቲትዩት ፈያ ሐዋሳ ናንቻራ አርገኔ ኒሙሳ kenniinsa tajaajilaa fi eeyyama hojii daldalaa hammayyeessuuf hojjetamaa akka jiru biiroon daldalaa fi misooma gabaa beeksise. Fooyya'insichi daldaltoota hojii daldalaa irratti bobba'an kan jajjabeessuu fi rakkinoota daldala irratti mul'atan kan furuudha jedhameera. Gabaasni Habiib Haalamee akka itti aanutti dhiyaata. Baankii addunyaan qo'atamee Itoophiyaan daldalaaf mijattuu ta'uun sadarkaa 159 irratti argamti. Itoophiyaatti bara 2011 fooyya'insi diinagdee yeroo taasifamu dhimmichi akka furmaata argatu taasifameera. Ministeerri daldalaa sadarkaa biyyoolessaatiin guyyoota 30 eeyyama hojii daldalaa baasuuf fudhatu gara guyyaa 4tti buusuuf ji'a adoolessaa bara darbeerraa kaasee hojjechaa argama. ሲሰባሰቡ አንድ የሚሆኑ ፈቃዶች አሉ። ለምሳሌ eeyyamni yeroo sassaabamu tokko ta'uu danda'u jira. Fakkeenyaaf sibiilli, simintoon, cirrachi, dhagaan isaan kun hundi meeshaalee ijaarsaati. Eeyyamni kan bahu garuu kophaa ture. Amma garuu meeshaalee ijaarsaa yoo ta'e meeshaalee ijaarsaa jechuun eeyyama 1519 kennamurraa gara 519tti gadi buuse. Kanaaf daldalaan salphaadhumaan hojiilee hedduu waliin hojjechuu danda'a. Eeyyama tokkoon kanaaf fooyya'insa bal'aatu gaggeeffame. fi ማሻሻያ የተደረገባቸው ሁኔታዎች አሉ። dameen hojii daldalaa hedduun gahumsa akka ulaagaa dursaatti kan qabatanii fi gahumsi isaanii osoo hin mirkanaa'in eeyyama fudhachuun kan hin danda'amne turani. Fooyya'insa taasifameen damee filatamaa 52 qofaan waraqaan gahumsa mirkaneessu akka dhiyaatu ta'eera. በጣም ወሳኝ የሆኑ በሀገር ላይ ጉዳት ማያደርሱ በህብረተሰብ ጤና ላይ ጉዳት ማያደርሱ ነገሮችን በመተው በጉዳት ያደርሳሉ ተብለው በዋናነት የተለዩ በ52 ዘርፎች ብቻ በቃት እንዲያመጣ dhimmoota murteessoo biyya irratti fi fayyaa hawaasaa irratti miidhaa akka hin dhaqqabsiifne yaadaman 52 qofaaf waraqaan gahumsaa kaafame. Isaan sanaan ala jiran garuu wantoonni gahumsa barbaadan jiraatanis dhaabbanni gahumsa mirkaneessuu achuma irratti deemee akka deeggaruu fi gahumsa akka qabaatu akka godhu yaaduun gara 52tti gadi buusuu dhaabbilee 34 irraa gara dhaabbilee gahumsa mirkaneessan 26tti gadi buusuun hawaasni daldalaa salphaadhumaan akka hojjetu haalli itti fooyya'ee ni jira. መሟላት ያለበትን በቀላሉ አሟልቶ ፈቃድ እንዲወጣ የተሻሻለበት ሁኔታ አለ። adeemsotni dheeraa yeroo eeyyamni kennamuu fi haaromfamu gabaabbachuu isaaniitiin bu'aa gaarii hojii daldalaas ilaaluun danda'ameera. አሁን ኢምፖርት ፈቃድ ለማውጣት ነው የመጣሁት። ያው አውጥቼው ነበር ለማሳደግ amma eeyyama importii baasuufan dhufe haaromsuuf jechuudha. Kunoo amma xumureera. Hojmaatiin isaanii baay'ee jajjabeeffamuu qaba. Sababni isaas namni seeraan keessummeeffamaa jira. ንግድ ቢሮ ላይ አሁን ላይ ያየው አይደለም። በጣም መጓተት ነበረ። ሂድ ነገ ከነገዳ በጣም እንጓተት ነበር። ቢያንስ kanaan dura baay'ee duubatti harkifachuun jira ture. Boru kootu iftaan jedhama. Ji'a 5 yeroo natti fudhateeyyuu jira ture. Amma garuu wanti guutuu qabdu siif guutama. deemtee sana guuttattee dhufta. ይሄን አማላ ብላክቦርድ ላይ ይጻፋል። ያችን ታነባለህ ሄደ ያችን አማልተህ ትመጣለህ። ፈቃድ እድሳት በጣም መከራ አይተን ከ82% በላይ አጥርሰናል። በጣም ሰኔ 30 ላይ haaromsa eeyyamaa baay'ee rakkannee dhibbeentaa 82 ol haaromsinee hin beeknu ture. Baay'ee dadhabnee jechuudha. Waggaa kanatti garuu dhibbeentaa 87 ol haaromsine. eeyyamaa fi galmee haaraa kennuun bara darbe dhibbeentaa 80 hin seenne. Bara kana garuu dhibbeentaa 90 ol galmeessine. dhibbeentaa 90 ol eeyyama haaraa kennines. የአዲስ የሰጠነው ፈቃድም 90% በላይ ነው። አዲስ የምዝገባ የሰጠነው ከ90% በላይ ነው። hawaasni daldalaa rakkooleen kireessaa fi kireeffataa waliin wal qabatee isa mudatu hiikamuun isaa sirni daldalaa cimaa fi seera qabeessi akka jiraatu kan deeggaru ta'uun isaa ka'eera. Yuunivarsiitii Bahar Daaritti barsiisaan seeraa Yuhun Zallaqaan Itoophiyaan daldalaaf mijattuu ta'uun biyyoota 190 keessaa sadarkaa 159ffaa qabachuun ishee wanta baay'ee hojjechuun barbaachisaa ta'uu isaa mul'isa jedhu. የውጭ ኢንቨስተሮች ወደ ሀገር ውስጥ ገብተው ኢንቨስት እንዲያደርጉ
ምቹ ሁኔታዎችን ኢንቨስተሮonni alaa gara biyyaatti galanii akka invest godhan haala mijataa uumuun erga galanii boodas investimentii isaaniif wabii kennuuf eegumsa gahaa gochuun akkasumas investimentii itti dhufan fidneerra jedhanii yeroo bahuu barbaadanis haala mijataa itti bahan uumuun biyyattiin hojiin olaanaa ishee eeggachaachatti ረገድ ሀገሪቱ ከፍተኛ ስራ ይጠብቃታል ማለት ነው። አማራቲ ራዊለን ሆጂ ደልደላ ሰልብሱፍ ደለገመን ኢትዮጵያን ገባ አዱኛረት ሲዶርጎምቱ አከታቱ አብዲ ከንከኑዳስ ጀዳኔሩ የንግድ ስራ ለመስራት ሀገራችን ውስጥ እንደ ትልቅ biyya keenya keessatti hojii daldalaa hojjechuuf akka galchoo guddaatti kan lakkaa'amanidha. biyyi keenyas miseensa dhaabbata daldala idil addunyaa ta'uuf sochii gochaa jirti. adeemsi kun tureera garuu amma haala haaraan jalqabamee hojii hojjetamaa jirudha. kun immoo gabaa idil addunyaa keessatti oomishtoonni Itoophiyaa dorgomtoota akka ta'an carraa uuma. አገልግሎቶች ተወዳዳሪ እንዲሆኑ እድል ይፈጥራል። kabajamtoota daawwattoota keenya oduleen keenya har'aaf isinii qopheessine kanan gaammaa caqasaa turtan fakkaatu ture waan nu daawwattaniif galanni keenya guddaadha. sagantaalee keenya hafan waliin nagaan tura.